ijoolleedhaaf gammachuun ta'eera dhalachuun waaqaa gaarii labseera fayyisa naalati beetelee miti gammachuun faarfannaa baanirra ifatti bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii ijoolleedhaan hundaaf gammachuun ta'eera dhalachuun waaqaa gaarii labseera fayyisa naalati beetelee miti gammachuun faarfannaa baanirra ifatti bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii. Qulqulluun Gabriel samiirraa gad fidee dhalachuu ilma waaqaa Maariyaamitti himee kiristaana hundaaf gammachuu kennatee gammadee madeessaa jedheetu dubbatee ijoolleedhaan hundaaf gammachuun ta'eera dhalachuu ilma waaqaa Gabriel labseera fayyisa naalati beetelee miti gammachuun faarfannaa baanirra ifatti bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii. Fayyisa naalati beetelee miti tokkichi barraa'ee ilmi Maariyaamii dhalachuu isaatiin nuti argine maqaasaa faarfannaa gammachuun guutamne ijoolleedhaan hundaaf gammachuun ta'eera dhalachuu ilma waaqaa gaarii labseera fayyisa naalati beetelee miti gammachuun faarfannaa baanirra ifatti bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii. Fayyisa naalati beetelee miti tokkichi barraa'ee ilmi Maariyaamii dhalachuu isaatiin nuti argine maqaasaa faarfannaa gammachuun guutamne ijoolleedhaan hundaaf gammachuun ta'eera dhalachuu ilma waaqaa gaarii labseera fayyisa naalati beetelee miti gammachuun faarfannaa baanirra ifatti bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii bokkama guddaasaa faarsanii sanii fayyisaa ta'uu kee dhaloonna baranii ijoollee
addamuudhaaf gammachuun ta'eera dhalachuun waaqaa Gabriel labseera fayyisa naalatee Beetlihemitti gammachuun faarfannaa baanirra ifattee Bokkama guddaasaa faarsanii samii fayyisaa ta'uu kee dhaloonnaa baranii Bokkama guddaasaa faarsanii samii fayyisaa ta'uu kee dhaloonnaa